Tolee, nagaa waaqayyo gooftaa hunduma keessaniif yoo ta'u kabajamootaa fi jaallatamoota obboloota koo warqee biitii jalatti kan argamtan hordoftoonni koo nagaa keessanii nagaa keessan taatanii eegamtanii argeessanii na baay'ee galatoomaa karaa hundumaaniyyuu warroonni jajjabeessaa jirtanii guddaa galatoomaa waaqayyo isin kabajuu isin jechuu barbaada. Tolee, guyyaa har'aa ammoo egaa fayyaan keenyas immoo miidhagina keenya caalaa barbaachisaa waan ta'eef fayyaa keenyaafis kan fayyadu utuun amma dhukkubsannutti eegne osoo hin taane wantoota tokko dura dabarsinee yaalamuun wanta nutti dhufu sanarraa waaqayyo jalatti of qusachuun barbaachisaa waan ta'eedhaaf anis immoo fayyaa qabeessaaf gaarii kan ta'e karaa hundumaaniyyuu immoo mineraalotaa fi vaayitaaminootaan akkasumallee immoo uumama qabiyyee uumamaan guutuu kan ta'e kuduraa muduraa irraa kan argamu isinii qabadhee dhufeen jira. Innis akkasumatti osoo hin taane faayidaa guddaa waan qabuuf waan an argee fi waan an baradheef ofii koommoorraatii isiniif firuun dhufe. Sababni isaas gola jiru hunduma keenya keessatti wanta kanan arganna waan ta'eedhaaf obboloota koo. Egaa kun akkuma argitanii kun burtukaaniidha. Kun appiliidha. Kun immoo qaysiriidha jechuudha. Qaysirii biyya keenya keessatti mataa lafaan martoof jedhu isa bichaatuun tan isarra kan darbeeyyuu baay'ee qorichummaa baay'ee of keessaa qaba obboloota koo. Vaayitaamin Cdha egaa akkuma beektanii kun vaayitaamin Cdha. Appiliin immoo qorichoonni garaagaraa kanarraa kan argamanidha. Namni appilii nyaatu appiliin qoricha waan ta'eef qoricha san barbaachisu dhugaa beektonni muuxannoo kanaa qaban jechuudha. Kanaaf kun immoo furdina hir'isuudhaaf akkuma akka biyya keenyatti jedhamu sanarree dhiiga warra dhabeef warra jedhamuudhaaf akkasumallee immoo sukkaara garmalee qaama namaa keessatti waloruu yookiin immoo baay'atu isallee balleessuudhaaf ni gargaara jechuudha qaysiriin. Kanaafuu anamma isa kana sadansaa akkamitti akka itti fayyadamnu qopheesseen jira. Egaa viidiyoo waan isin irra dhiyeessuu hin barbaannee fi isiniin jedha. Kun akkuma isin argitanii kun kukkuteera. Kuni burtukaanadha. Kuni qaysiriidha. Kuni appooloodha jechuudha. Kun kana sadansaa walitti maal boona makiinaatti naqdee ni daannaa jechuudha. Walumaan nu hordofa. By the way, obboloota koo dheerina mataadhaa fi yeegiddi qibaatii qofa osoo hin taane nyaanni keessas barbaachisaadha. Isa diidaa qofa argate osoo hin taane qoonqoo keenya keessattis immoo vaayitaamin C'n humna namaa kenna tokko jedha. Lammaffaa qaama namaa bareecha. Sadaffaa dhukkuboota illee ittisa. Dhukkuboota ittisuuf irreen gargaara. Appiliin immoo matumti isaa qoricha waan ta'eef faayidaawwan hedduu qaba. Qaysiriin immoo akkuma isiniin jedheyyuu hir'ina qaama furdina garmaleedhaaf anamma yeroo hundaa ruuzii nyaachuurraa furdina hir'isuuf irree gahee guddaa waan qabuuf gola jirtan keessatti ganama yeroo kaatan burcuqqoo tokkotti fayyadamaa. Koolaaliitiif hin taatanii bishaan dhugaatiin akkasitti yoo isin jibbisiise yeroo isa kana immoo fayyadamtanii bishaan irrallee kanallee isinii wayyaa jechuudha. Maaliif tokkoffaa faayidaa irreen qaba. Lammaffaa immoo bishaan mecheem akkuma isin beektan dhandhama qabu waan ta'eedhaaf dhandhamni isaallee isinitti tolu yoo baate wanti gootu damma xiqqoo isheetti dabaltanii damma faana dhuguu ni dandeessu jechuudha. Amma bishaan irratti hin dabalaa jechuudha. Bishaan faana daakna waan ta'eedhaaf bishaan kubbaayyaa tokko burcuqqoo tokkoof gimmaashaan itti dabala. Beekaman baay'isanii isin akkasiniif mijatutti godhachuu dandeessu. Yoo barbaadan baay'istanii yoo barbaadan immoo xinneessitanii jechuudha. Bishaan xinneessitanii anti gochuu hin dandeessu.
gaaf tokko kunillee wanti dhabeettu juusiin kun fireeshiidha. Wanti irraa maa inni badiiqisa jedhanii yookiin immoo watermelon jedhama. Watermelon jedhama afaan Ingiliffaa isaatiin. Kana bichaarreetu hin taane gaaf tokko muuzii gootanii akkasuma aannan itti dabaltanii burtukaanni yoo jiraate burtukaana faana, appiilii yoo jiraate appiilii faana, bakka wantoota biraa kuduraawwan biraallee yoo jiraate wantoota akka kuduraa ta'an itti dabaltanii qursii keessan warroonni furdina qannasuu barbaadan kanarree godhachuu hin dandeessu jechuudha obboloota. Baay'ee namatti tolan kalorii isaa jettu moo faayidaa isaa jettuuna? Faayidaas baay'ee of keessaa qaba. Kaloriin isaallee baay'ee namatti tola. Carqiin kun baay'ee qulqulluudha ishee. Isin garuu mana jirtanitti waan itti fayyadamtanii qabdanii maxxarraa yookiin immoo macaralaa jedhanii isaatiin caraluu dandeessu. Garuu macaralaa isin qabu carqiinis qulqulluu waan ta'eef yeroo tokkotti haa fayyadamee gata. Mallee naa gootee hin jiru. Yeroo fudhatama ga'uusumaan na eega. Amma qal'aalii isinitti fakkaata faayidaan isaa baay'ee faayidaawwan hedduu qabu. Qaysiriin kun viitaamin 12 of keessaa qaba. Viitaamin B12 of keessaa qaba. Fayyaaf baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Itti fayyadamaa. Isiniin jechuu barbaadani. Damma xiqqoo asii qaba waan ta'eef damma xiqqoo isheen itti dabala. Damma xiqqoo itti dabaleetanii mokossaraata jedhan beektu. Mokossaraata kan jedhan tokko jira. Mokossaraata jechuun anama daakuu isaan qaba mokossaraata kana isallee ittiin dabala jechuudha. Maaliif mokossaraanni kun warroota sammuun xiqqoo waa yaadachuu hin dandeenyeef hin fayyada. Isin wanti isa fayyadamuu dandeessu. Mana arabaatiin immoo dhibu kun waan ta'eef yoo jiraate yegiddiin laazimiin itti yoo jiraate itti dabala. Anaaf namatu naaf fideera waan ta'eedhaafidha. Kana fakkaata viidiyoon korraa. Ammallee na jajjabeessuu keessanittuma fufaa viidiyoo koo hordofaa. Waa baay'ee waan hojjedhuun qaba. Na bira dhaabbachuu keessan duubatti hin jedhina. Eebbifamaan isiniin jechuu barbaada. Laayik godha. Laayikiin baay'ee fayyada waan ta'eef laayik godha. Galatooma.